Jireenya biyya ormaa jireenyaa jedhu danda'uudha malee obsuudhaan achittu maal godhuu. Danda'uudha malee obsinee achittis asittis waa gochuu hin dandeenye. Ashama harka fuunee daawwattoota fi hordoftoota kabajamtoota reediyoo adamsuu akkam nagaa keessanii nageenyu koo kan jaalalaa fi kabaja bakkuma isin jirtanitti isin bira haa ga'u isiniin jecha egaan daawwattoota keenya qophii tokko qabannee isiniif dhiyaanneerra. Hamma xumura qophii keenyatti na waliin turaan affeerraa kooti. Egaan har'a akkuma beekamutti akkuma xiqqoo sammuu isinirraa dubbachuu barbaadetti rakkoon biyyoota ormaa keessatti hammaata guyyarraa gara guyyaatti dabalaa guyyarraa gara guyyaatti nutti hammaata dhufeera. Egaa lammiin Oromoo gaafa biyya keessattis rakkataa gaafa biyya alaatittis rakkataa arguu caalaa wanti garaa namaa gubu hin jiru jechuudha. Maaliif rakkoo dheeffa biyya baatee rakkoon gaafa sirra ga'u baay'ee tokko si cinqaa akkasumas immootu naaf darbaa lammii kootii darbaa guyyaa tokko jireenya koo jijjiiradha jettee baatee gaafa jireenyi sitti jijjiiramu. Gaafa wanni hundi duwwaa sitti garagalfatu guyyaan akka sanaa baay'ee nama gaddisiisa. Guyyaa gurraacha namaaf ta'a. Akkuma isin beektanitti guyyaa kaleessaa fi guyyaa dheengaddaa mana hidhaasuu darbee keessatti lubbuun lammiilee keenyaa guyyaa adiidhaan uummata kumaatamaa meeqan lakkaa'amu keessatti lubbuun namoota kennaa bahaa jiran sababni isaa dhibameetii miti kan du'aa jiru beelarraa ho'arraa. Walitti baay'ina namaatirraa namni ajaa'ee lubbuun namootaa yookaan lammiilee kennaa darbaa jira. Yaa uummata keenya ani waan dubbadhu wallaale amata guutuu amata tokko uummanni kuni erga mana hidhaatitti shamuu eegalee san dura nagaa ture erga amata tokkooti erga maqaan COVID-19 kun dhufe duraati jalqabee hanga ammatti dararaan mana hidhaasuu darabee keessatti taasifamaa jiru mataa keenya. Hadoochee jira. Yaa lammii waan isin goonu dhabneeti jira. Biyya san keessa galaa jechuuf namni karaa seeraatti si galchu hin jiru karaa waraqaa seeraatti waan hin qabne. Inumaa immoo biyya san keessa teettee gara biyyaatti harka qullaa galuun ni ulfaata. Lakkii dalgadhaa jechuuf gaafa qabamtan akkatti dararaan hanganaa isin irra ga'a. Namni yoo isiniif iyya mootummaan hin dhaga'u. Amma meesamuna guyyaa sadii waa afur walirra nama muraasa fuudhe. Yaa jira kenna lammiin guyyarraa hidhama namni guyyarraa hidhama. Shorxaan suudii guyyarraa akka hoolatitti akkatti ariitee nama qabdi. Garuu isaan akka waan gizee takka dogongoraan qabanii xiyyaara sadii bichaan tan sobne zanuila sobuun hin barbaachisu. Shamarraniif daa'imman jedhanii xiyyaara sadii qofaan fuudhanii gara biyyaa galchan. Lammiileen Itoophiyaa keessa jiran xiyyaara sadii miti xiyyaarri 30 hin ga'u garuu maaliif tokko har'a yoo baaste ka biraa jalaa qabamu tokko har'a yoo baaste ka biraatu jalaan itti hosseen ila callisanii kun hidhaa mana hidhaa Itoophiyaa ka gisee hiriirri jiru bichaa hidhamasanii miti wanni hidhaa suudii jechuun har'a tokkotu qabamaa bor tokkotu qabamaa iftaan tokkotu qabamaa guyyarraa yoo jalaa yaasin yoo jabaate guyyaa 15 yookaan ji'atti yoo jalaa yaasin. Walumatti kuufamaa deemaa jechuudha. Lammiileen Itoophiyaa baay'ee biyya san keessa jira. Guyyatti yoo jabaate nama 150tu qabamee oola. Mana hidhaa san keessatti. Sinii galee. Kana jala yoo hin baasin uummanni walitti shamee qaamni namaa badee bifa ijji namaa arguuf hin tolle keessa galeetiniin lubbuu ofii dhabaa jiraa jechuudha. Shorxaan guyyatti nama 5, nama 4, nama 10, nama 20. Hidhaa shumeessii jedhamu keessaa gaduma guurtee gataa jirti. Hidhaa biraatillee hin jira jedhama. Maqaa isaan beeku malee. Ilmi namaa achi keessatti odoma lubbuun jiru xiraayee lubbuu dhaba sana booda. Mee jara keenya maal qaba uummata kanaa yoo mootummaan fala tokko godhe? Fala wayituun barbaachisu akkuma dur mootummaan abbaa herreega ture mootummaan wayyaanee guyyaa 15 irraa xiyyaara tokko tokkoon baasaa ture san. Yoo guyyaa 15 irraa baase maarra koo qaba lammiileen kun lammii isaati. Isa waraanuuf suudii hin galle kan suudii deemaniif jireenya ofii fooyyessanii biyya san fooyyessuuf malee namni abiyyi waraanuuf achi dhaqe hin jiru. Isumaa ijoolleen isa deeggartuus achuma keessa jirti.
Wasiri bukaisa. Kana sanin kam. Kan si dek garu sachi kaisa jir. Kan si keku sachi kaisa jir. Kan si asa ku bang kamne sachi ma kaisa jir. Hundum tuun jirani jachul. Ani sura sa ni video sa ni sa lahalu chala wani zignin na jatun juru. Me gorsa baluma jolle Saudi Arabia jartani. Yodan desa naga hali kunisinif. Jijjiiramu. Hadara kesa zila namni shorta bege tufke nunjuru. Rabbi kesa nkarecha. Jabat dati ninjala desa. Warrimo biya akata sajiritan. Biya Saudi Arabia sa naga hali mjata ta utin demina. Warakai kamad ap. Ikama biya sani bita chunin jabatan ulfatan beka. Hindemina agara biya sani itimalo. Hadara kesa. Biya tim badde jirti hala. Hama kesa jirti hala. Soda chisa kesa jirti. Wa eduma jolle mana hida kesa dubbatum bai era kisa ta era. Darara tu bai e hammat amfa kenyap. Amma dura. O atu bilchese ilmana mao solu bunjuru ramesa ture. Amma garumo korri debi ajira. Korri kun akka mukati sigoyse sigye samma. Akkuma o e o uzan korri le abbana ogan korri le korraja chuda wano biyot arabagan. Gize o i debi o ahamat bilchese. Gizek abbandi debi. Abbana hamatu si ajjeza jachula. Amma isan o an. Wari o adandamate lubbu njirate. Amma mo koran lubbu fit abu edaye chukana. Ummani media gara targamtanile. Haguma danda amin. Itu fatu unkamnu sagale yata nufi. Lammile kunura umatani jirani. Shenan nudiftu. Nam obole sa chikesa kabujira. Nama boletik abu jira, nama firak abu jira, nama motu ulada abu jira, akasuma yo wan brelle chikawatu batte, nama akana urumma chike sang abu jira. Anamma nama chike sang kabu garu, obboluman urumma dini ulitinu jira chike sajiran darara kes. Jara kanaf, mala maluk amna jara kena bai eto ko gara nanya tani namota lubbu sani dabrev jannata ka aken nujete karata. Bai itu kegaraan yang atas lugar bidit ani mira nama mira kesan nama galchan lugar bidit bai miskinum mana badi wayin kapan ini dalaga tuh biaya bani kanaf segala atasanu fi alam mikir ya orang mau tiada sini jeda ekan dah waktu tor dosto tak kenya kopi nara raf kapan ni kanapa kata segala jarak kana ada raf kesan dah dapat sah visir kau cuda ni. Angka ni si golin ture radio dan tubi nama ni channel kia faria tatan subscribe go cuma ti nafta esin injeda turting Kenya kana fakata olman kesan olma gari bulting kesan bulti gari sini fato faya nata negatif.